بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله بنبرد الدنيا كتاب تجيد المصور ما تدري وهي رخاوة جد الرجل. الرخاوة رخاوة جتون هي اسم الجريان التام يا إنس قوتو تأه لصوت الحرف الرخوي قبي سجل قبي صفر خواك أبوتيف عند مروره بك دبرين سيسات في المخرج. مخرج كيس ويتدربو سجلين قبي صفر خواك أبو ياء يا إنس قوتو تأياء مثلا شينين يرود بسنو أش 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 إسا كان أجج رخاوة yeroo jennu أغ أث أذ أو وهكذا أكاكما كان ججود قبل رخاوة هندنو مجد. البينية كانت تانو بينية هي الجريان الجزئي يا إنسا جنا غم توكو جنا توكو للصوت سقلي الآف كانت سقلين جنا توكو يا وججود في مخرج الحرف البيني. Iddoo ba'iinsa qubee sifa bayiniyyaa yookaan makhraja qubee bayiniyyaa keessa yeroo sagaleen darbu sagaleen cinaan tokko darbuudha. Maaliif cinaan tokko darbee cinaan tokko hafee cinaan tokko darbaara? Sababa adamii dhabamuutiif kamaali ghalqihi. Makhrajni sun guutuu guututti walitti cufamuun isaadhaa waan dhabameef jecha cinaan tokko keessa darbaara. Fakkeenya ayniin الأر وهكذا. البينية في حرف اللام قبل لام كيستي صفة بينية إلى اللام. الجريان الجزئي يا إن سكنا تقول الصوت سقل عند نطق اللام يويت اللام دب سبب اعتراض دلق قلوتيف طرف اللسان في انتي الربا كينيا لخروجي بين سلاميف جتشو بين سلاميف. الجريان جزئي للصوت يا إن سكنا توكو سقلي الآف عند نطق اللام يرو لام دبس ماليف كنا توكو تعال بسبب اعتراض طرف اللسان سبب لبا قلوتيف دلق قلوتيف في انتي الربا لخروجه ba'iinsa isaatiif jechuudha. Ba'iinsa sagaleetiif. Sagaleen bahuu dura dhaabbataara jedhes. Bisababi ictiraadii yookaan sababa dura dhaabbatuutiif xarafi lisaanii fintii arrabaa likhuruujii bahiinsa sagalee dura dhaabbataara fintii arrabaa. Gaafa jennu sagalee dakaa ol dhufaa kana fintii arraba keenya dura dhaabbatee gadi dhowwaara jechuudha. Sagalee cinaa tokkotu bahara malee cinaan tokko شوفما جتشو. منظر أمامي لا الجفون درا للفمف أفانف أثناء نطق حرف الله ويتحرف لام دبن اللامين سقلين أتشي اللفارو فكين لام سورة قدا كان رالا القافة جنو سقلين دكارو فيك إيه ينتي الربا درا بنان بتا في مرقا قري بهجج لامين سبب جنا تقول جنو في سكنا في البينية بينية في حرف الراء حرف راء كيست. الجريان الجزئي يا إن سكن تقول الصوت سقليل كنتهي عند نطق الراء ويترى دبن مالي جنان تقو بهار يرورا دبن بسبب اعتراض سبب درد أبتوتيف أغلب طرف اللسان الرقدام فين تقربادا waan dura dhaabbateef likhuruuji bahiinsa sagalee waan dura dhaabbateef jechu. Fakkeenya suuraa guddaa irratti
ar ar fiinti arrabaa qacceen lamaan arrabaa fiintatti bicuu tokkotirraan sagaleen bahaara malee gamaa fi gamaanaa makrajni cufameera. Manzaruun amaamii laalcha fuula duraa linutqi irraa iraa dubbatuudhaaf yubayyinu ni hibsaa yeroo akkana fuulduraan laallu baqaa'a fajwatin qaawwi xiqqoo wahii hafuu عند منتهى طرف اللسان فكدوما فينتا الربا سنت يمر منها جزء الصوت جنان سغلي دا اسيران دربا gama kaaniinoo daariin lameen cufameera jechu kanaaf cinaan tokko darbuu jira jechu albayniyyatu fi harfi annuuni walmiim bayniyyaa qubee nuunii fi miim keessatti taate aljaryaanu aljuz'iyyu lissawt yaa'insa sagaleedha cinaa tokko الجريان الجزئي يا إنسى جنا تقول الصوت سجل كانت عند نطق النون والميم والكميم في نون دبنتي بسبب انفتاح الجزء الخيشومي سبب بنمي في جتة انفتاح الجزء الخيشومي كنان هورو كينيا الغنة إننو غنال وانغلاقي سبب شفموتيف الجزء الفموي cinaan afaan keenya minhuma isaan lamaan irraa jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa jennu aslan gaafa makhraja barannu miimii fi nuuniin makhraja lama qabaa jenna. Makhrajni lamaan tokko aljuz' al-shafawiidha. Lammaffaan aljuz' al-khayshumiyyiidha. Aljuz' al-famawiyyi fi aljuz' al-khayshumiyyi jenna. Kanaafuu makhrajni isaanii lamaan kana waan ta'eef yoo makhraja lamaan kanarraa sagaleen bahee guutuutti sagaleen yaa'a. Kanaafuu asirratti yoo ilaalle suuraadhuma guddaa kanarratti gaafa jennu sagaleen keenya funyaan qofaan bahaara malee isa afaaniitiin bahuutti hin jiru. Cinaa tokkotu bahaara malee cinaan tokko bahaa hin jiru. Sababa kanaaf jecha bayniyyaa jechuun sagaleen cinaan tokko bahuudhaani qubee tokko wayita dubbannu qubee sifa bayniyyaa qabu sagaleen keenya cinaan tokko bahuudha kan jenneefi isa kanaa jechuudha. Albayniyyatu fi harfi alcayn bayniyyaa harfi cayn keessatti harfi caynii keessatti bayniyyaa ilaalla hamma. الجريان الجزئي واللي بنا تكو جنيغان يا إنس كنا تقول الصوت سقليلا عند نطق العين بك عيني دب النت ماليف كنا تقو بهار عيني كيست بسبب رجوع اللسان المزمار بسبب رجوع سبب ديبي أو دوبا ديبي أوتي لسان المزمار لكبستون الربا إلى الخلف قرد الدوبا أجتشو ولا كونوا لسان المزمار اتي أخيه هجر أجتشو اتي أخيه ميجر gaafa jennu isuu qubee biraa fakkeenyaaf haa osoo fudhanne gaafa dubbisnu lisaan ilmizmaar keenya suni gara dudubbeetti hin deebi'u achuma ta'a. Hadda immoo gaafa aynii dubbannu gaafa jennu lisaan ilmizmaar of duuba jedha waan ta'eefi makhraja irraa waa xiqqishoo fudhateera karaa afoo sagaleen irra bahu cinaa tokko irraa cufeera waan ta'eefi ayniinis yeroo dubbannu bayniyyaadha cinaa tokkotu bahaaraa akka sanaa jechuudha. Akkas insha Allahu ta'ala قياس أزمنة الحروف الصحيحة مدالة زمن قبيلة صحيحة تحتي قبيلة صحيحة أجتو كان حرفي مدي هنتين قبي حرفي مدي هنتين قبي حرفي مدي هنتين قبي صحيحة كان حرفي مدي هنتين قياس جتو مدالة أزمنة الحروف الصحيحة زمن قبيلة صحيحة أجتو قبيلة صحيحة كان مدي هنكبين حرفي مدي هنكمن جتو فكينيا بكلمة باسني لان tokkoffaan akkana qiyaasa zamana harfii maddii jechuun qubee jechuu qubee sahihaa akkam fakkeenya azminat inni nuun fida azminatul huruuf almutaharrikati
zabanni qubeelee harakaa qabdu mutasaawiyatun walqixa. Qubee tokkon dheeressitee kaan gabaabsitee kaan isa dheeressitee hin jettu. Qubee harakaa ofirraa qabu zabanni qubee sana dubbistuu waluma qixa. Yeroo maddii hin qabnu. Fakkeenyaaf kutiba jenna. Kutiba. Maal si dhorkuu deema? Namni gariin kasraa yeroo arge kutiba jedhee harkisuu danda'a. Kaan yeroo dhammaa arge afaan isaa kutiba, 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 kutiba. Akka hin jennee fi zabanni xuruufni harakaa qabu qubeeleen harakaa qaban zabanni isaanii waluma qixa. Kutiba hanganum. Kutiba. Fakkeenyaaf yoo yaadattan nam tokko gana kana qabee Muhammad natti fakkaata. الذي خلقكم خلقكم بقاله خلقكم ماله خلقكم إذا تكو بتة اختلاس قوته إذا تكو مو صحيح قوته هنا افتجتشو خلقكم الذي خلق السماوات الذي خلق على كثير كونيزي كتيبة جنة مالي كتيبة هنجن كتيبة على كثير لما فان أزمنة الحروف الساكنة زبن قبي سكونا يتناسب والقل طولها إيرن إسيدا مع جريان الصوت بها إسيدان سقلين ياء والجنين إيرن إسيدا والقتا أجتشو يقول أزمنة الحروف الساكنة زبان قبيلة سكون قبض يتناسب طولها والقلة والقتا طولها إيرن قبي سكون قبو مع جريان الصوت بها سقلين إسيد أن ياء والجنين والقتا مثلا قبين تقرأ خواقبا تقو بينيا قبا تيقلي dheerina akkaataa warreen sifa rakhaawaa qabanu kan sukuuna akkuma rakhaawaa sanatti sagalee isaa dheeressin. Warreen sifa bayniyyaa ofirraa qaban kan sukuuna akkuma bayniyyaadhuma sanaa walgita. Malee dirqama sukuuna taanaan kan bayniyyaatii fi kan rakhaawaasi rakhaawaan irra dheeratee sagaleen yaa'a. Bayniyyaan cinaa tokko waan ta'eef isaan lamaanuu lakki kun hundi isaanuu sukuuna jennee walgituu hin dandeenye. Akkaataa dheerina sagalee isaaniitiin walgitaa jechuudha. Masalan yastabshiruun yastabshiruun yastabshiruun. Fakkeenyaaf as keessatti qubee sadiitu jira. Siin sukuuna, baan sukuuna, nuuniin sukuuna. Jarri kun sadeen walgituu danda'anii? Laa, walgituu hin danda'an. Maaliif? Siiniini rakhaawaadha. Baayin shiddaadha. Sagaleen hin qabamaadha. Nuuniinoo bayniyyaadha cinaa tokko. Siiniinoo rakhaawaadha bareechitee harkifama. Yastabshiruun isa jennu kan yastabshiruun jechuu hin dandeenye hin dandeenye. Maaliree akkaataa dheerina sagalee isaaniitiin walgita jedhu. Fakkeenyaaf as keessatti osoo bayniyyaan lama jiraate lameen isaanii walgita. Rakhaawaan lama yoo jiraate kan sukuuna dheerinni sagalee isaanii walgita. Shiddaan lama yoo jiraate walqixataa jechuudha. Kanaafuu isaan sadeen asitti hadha wal dhaban. Yastabshiruun haala akkasiitiin jechuudha. Gootee Qur'aana harfii tokko osoo hin dabsine akkasitti qara'uudha. Kitaaba kana qixa sirriitti haffaznee yoo itti fayyadamne bareechee nuuf galaa jechuudha. أما إن إيرتا هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.